Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa keenya Muslimaa addunyaa mara irratti argamtan, baga jiraattan, baga Rabbi jiraachisee har'aan isin gaate jecha, har'a dhaamsa gabaabaa ergamaan keenya Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa lubbuun addunyaa tanarra jiran nuuf dhaamanii kutan dhaamuu yookaan nu yaadachiisuu barbaada. Inni tokkoffaa, ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maal jedhan? Aayatul munaafiqi thalaatha. Mallattoon munaafiqaa, wanni namni munaafiqa ta'e ittiin beekamuun waa sadii jedhan. Tokkoffaan, idhaa haddatha kadhaba. Waggaaniif dubbatu kijiba dubbata, wanni afaan isaatii bahu dubbiin dhugaan hin jiru jedhan. Ka lammadaa, wa idhaa wa'ada akhlafa. Waggaaniif baallama tokko seene yookaan waadaa tokko seene ni diiga jedhan. Bakka baallame sun hin argamu jedhan. Inni sadaffaanii fi inni dhumaa, wa idhaa atumina khaana. Waggaa ati amanattee waa tokko bira gahatte, bira kaahatte, qabeenya isaa ta'u. Amanaan qabeenyaa wanni si bira kaa'amus amaanaa. Iccitiin namni sitti matee si bira kaatus amaanaa. Gaafa namni isa bira kaate khaana jedhan. Ni ganaa, ni gayyanaa. Akkas jedhan ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Kanaaf anaaf isinoo dhaamsa ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi mallattoo munaafiqaati jedhanii sadan lafa kaan kana keessa kam qabnaa, kam hin qabu? An munaafiqa jennee of qulqulleessuu hin dandeenyu. Odoo lubbuun addunyaarra jiruu of haa tooyannu. Wassalaamu alaikum.